Sagantaan kun rakkoolee gogiinsa mudachuu jirtana gambisaan dhugaatiitii fi nyaata nama irratti deeggarsa tattama kenne hawaasa dandamachiisuu irratti xiyyeeffateetiin hojjeta. Proojektiin tunin baatii sagaliif haturti yoo taatu baajet birrii miloon 23 5,000 oli akka qabdu sagantaa damee kibbaa qindeessa sagantaa damee bulooraatii fi godin booranaa abba Adoolaa Gammadaatti jalqabbii saganticha irratti hime. Oongee amma bara kana uumame kana wal qabate hawaasa aanaa taltallee keessa jiru kaawwangee miidhaman deeggarisaaf. Deeggarsa dhaabbata paalii dhamurraa argameen maallaqa gara qarshee miiliyoona 25 tilmaamamu maallaqa hanqabannee garas dhufnee jirra jechuudha. Saganticha aanichatti gandoota 7 irratti akka hojjetu leeman. Duuba sagantaa kanaan daa'imman 900 fi nyaata madaalawaa dhiyeessu dubartoota ulfaa ammoo 600 fi deeggarsa addaa akka taasisu leebisan. Dabalataan ammoo daa'immanii fi haadhuti ulfaa akkasumas ammoo haadhuti daa'umsa haadhuti daa'imniif deeggarsa adda addaa taasisna. Kana malees ammoo jiruuf jireenya hawaasaa fooyyessisaaf galii isaanii akka isaan fooyyeffatan godhisaaf deeggarsa gara qonnaatiin gara maallaqaatiin hoolaa bitanii dhiyeessuudhaan walqabatee hojii bal'aan hojjenna. Maddi bisaan dhugaatii haaromsuu, maddi bisaanii gabbisuu, hubannoowwan gargaraa akka uumamanii fi akka hojjetullee kaasan. Cinaa qote bulaa 600 dubartoota qalleeyyii 1,000 fi madda galii akka uumataniifillee hin gargaaraa jiran. Dhumarratti ammoo hojii xiinsammuu walqabatee jiru ilaalchise. Balaa namoota miidhaa adda addaa gaggeessaa jira waan ta'eef namoota kana akkaataa isaan dandamachuu danda'u irratti hubannoowwan leenjiiwwan gorsaawwan adda addaan kennina jechaa. Sagantichi walumatti nam 60 keessuma dubartoota 15 baatii sagalii fi deeggaruu akka danda'u dhaabbatichatti qindeessa dandamee kibbaa abbo wandimmuu waalaluutti nutti hime. Hawaasaa fi duuba qooda fudhattoota illee sagantichirraa gammachuu guddaa qaban dubbatan. Piroojektiin kun baay'ee gaarii yeroo kanaan nu qaqqabuun isaa akka malee nuullee dansaadha. Carraa kanaan immoo ni baay'ee ni hiikkataa inni abdii guddaa qabma waan taateef yeroo isaa eeggatee nu qaqqabee jira. Baay'ee ho'ee jira ispeeshaalii bishaan irratti gaabbii hedduu. Dhufin isaan qofaaniiti piroojektiin hedduu piroojektiin dhibeen dhaabbata dhibeellee dhufe aduu hojjate waan keessaan ba'an hedduu jira jechuudha. Gandee akka malee gargar fagoo jira iskiimoota jiran yeroo buna kan baay'ee hammaatu aduu hojjechuu danda'anu sababa suuphaa xixiqqaatiin ifin dhaabbatan jira jechuudha. Kanaafuu qaanuu qabnu kana nuu guutanii amantaa baay'ee waan qabnuuf iyyuu dhufuu keessanitti hin gammanna. Abdii irraa qabnaallee. Ittaana bulchaan bulchiinsa aanaa taltallee abbaa Abduu Hosoo sagantaa jalqabsiisuun sagantaan kun rakkoo yeroo ammaa aanaan keessa jiru kanaa fi falaa furmaata guddaa waan ta'uuf guddoo itti gammannee jiran. Ulleen immoo itti dhufuun isaa hiikan tokko kanaaf iyyuu baay'ee simannee jirra. Sagantaa isaan qabatanillee naannichi kanarratti nu ibsanii jiranii baay'ee aanaa keenya waliin waan deemtaatiif fudhanneetiin hojii isaaniillee duudheetiin ka hordofuu ta'a jechuudha. Waajjira maallaqaa fi walta'iinsa dinagdee godin Booranaatti qindeessaan dhaabbilee misooma godinicha abbaa fi suumda gamu sagantaan kun rakkoo bonaa tanaa fi iyyannoo akka fuula hedduutti galfanneetiin sagantaa argame sagantaa kan jabeeffadhaa dhaabbila kana hedduu dhufaniitiin yeroo rakkoo kanatti hawaasa hin bira hedduu danda'an hedduu barbaadutu jirraa jedhe. Boon callaan adoon ta'e kanaan durallee piroojektii hedduun arganne kanaafuu piroojektiin hedduun akka aanaa kan seenu yookaan gara aanaa kana dhufe akkuma tajaajilu hojiin guddaan hojjetamuu jira. Kanaafuu piroojektii dhufe yookaan dhaabbilee miti mootummaa garas dhufan cufaa akka handhuura ofiitti yookaan akkuma piroojektii ofiitti akka dansa kunuunfachuu akka qaban uummata dhaamsa dabarsuu barbaada.